Lakum diin keeysan isinii guute, diin keeysan gartee ziyaadaan barbaado, irraa hir'isuun barbaadu. Takka, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي, qananii tiyya isinirra guute. Lama, ورضيت لكم الإسلام دينا. Sadi, ni'imaa ajaa'ibaati. Duuba gartee aayanni tun ayette. Duuba Yahudaan ni ajaa'ibde aayata kana. Kakka aayannummaan akkana mi'ooytu ta ajaa'ibaa tun, ta gartee Rabbiin سبحانه وتعالى اليوم أكملت لكم دينكم jedhu. Sigalee حلالكم وحرامكم, sigalee haraamii fi halaal amma booda eeysatti gartee eenyu rabbu'a? Rasuulli guyyaa 81 booda du'e. Kuni haraam, kuni halaal, kuni akkan, kuni akkana jee gartee namni istidraaka irra godhuu hin danda'u. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. سيقول ورضيت, أي اخترت لكم الإسلام دينا. سيقول وقد مكث النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد نزول هذه الآية 81 يوما, guyyaa 81 booda rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه خطب. سيقول وعليكم السلام يا دبا. إذن eega kana taate, duuba gaa Yahudaan ajaa'ibdeeti oo boo ayanni kana khaxaraatun akkami boo dubbiin tun hay. عن طارق بن شهاب waan jee قال waan jee جاء رجل من اليهود إلى عمر بن الخطاب. Gurbaan Yahudaa tokko Umar ibn Khattaab dhufe, أمير المؤمنين jechu. Laal, itti dhufee waan jeen, يا أمير المؤمنين jeen, yaa amiira muumintoota, yaa ajajaa muumintoota, آية في كتابكم, way way way, aayatuma kitaaba keeysan keeysa jirtu. Laaladhu, Yahudaan duriis ni baratan, amma gartee ittin daleyne malee ummata keenyarra, ummata muslimaarra, ummata Yahudaa ka gartee Yahudaaturra gartee beeka. Nasaaraan dhiise hedduu ni hin beeytu. Nasaaraan kitaaba siitu hin beeytu. Akka amma gartee muslimni kitaaba isaatu hin beeynetti, nasaaraan hedduu kitaaba siitu hin beeytu. Namni kitaaba cufa gartee isaafuu kitaaba muslimaa kana qoratu Yahuda irra guddaa. Nasaaraan kitaaba siitu hin beeytu. Kana beekuu dhiisi, kana barachuu dhiisi, kitaaba siituu baay'ibila quban qabdu. Akka ummanni muslimaa amma Quraana isaanii quban qabnu, tafsiira irraa umaan beeyin. Si galee hay hay, tana Rabbiin dubbatee jira, wotana waan dhageenye kaa. Si galee, warri keenyaa gizee baqatee gartee biyya adda addaa dhufe, gizee biyya tanatti gartee biyya akka Naayiroobii maal gizee waa arke, hay wotana biyya waan dhageenye, sheekh Abaluus numan jiru, sheekotiin silaa biyya numan jirtu, wotana waan dhageenye ja'ee lola. Si galee, yoo ati kun akkana kun akkana jettee, si galee, hadiisa inni takkaan dhageenye gizee itti himte dachii gara galchaa'u. Ee, isaa gartee amma isin waan haaree baaftanii, baasa haaree aga fiddanii je'ee dachii gara galcha. Si galee, warri kun olaal, warri beeku ni beeka. Beeta gaafa Naayiroobii jiran warri beeku ni beeka. Laal, warri koflu jira. Idan duuba tanaafuu lolee dachii gara galchaa. Duuba Yahudichi kun dubbisee aayata kana, Quraana dubbisee, si galee, ajaa'ibeetti dhufe Umar ibn Khaxaabitti رضي الله عنه. جاء رجل من اليهود إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال يا أمير المؤمنين، يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم، آية آية في كتابكم, قرآن keeysan keeysatti, تقرؤون قراءة, لو علينا, ميرا كيف العلمي تيسن قراءة, آية تيسن قراءة, لو osoo علينا nurratti نزلت معاشر اليهود, way nuti silaa jammaa Yahudaa osoo aayanni tun nurra buute hee, لاتخذنا ذلك اليوم عيدا, silaa guyyaa san iiduma godhannaawu. Akkatitti amanan garta. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Tanaa achi nafne beekadhu. الله أكبر. Arra isinii guute diin keeysan. Nam tokko dhufee, alaa dhufee, rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه silaa odoon du'in waan kana silaa wal qixxeessuu qaba, bikka tan akkana godhu qabaa, tokko kayyachuu hin dandeenye. Lammaffaa, وأتممت عليكم نعمتي, ni'imaa isin irra guute, qananiiti, ورضيت لكم الإسلام دينا. Diiniifis, amantiifis, dalagaa gaariif islaamummaa isinii filadhe. Haya! Nuti silaa jammaa Yahudaa osoo nurra buute aayinni tun lattakhaznaa zaalika al-yawmi iidaa guyyaa san silaa iida godhan. Iida godhanne silaa. Qaala waan jeen Umar ibn Khaxaabis maashaallah cal jeetuma dhaggeeffatee ayyu aayatin yaa gurbaa jeen aayata kan baanta yaa ilma kiyya kaza jibar yaa gurbaa aayata kan baanta jeen laal. Sigalee amiirul muumiin akka taa'ee dhaggeeffatu laal. Deemoo asi dhamaa. Sigalee yoo amiira siin jaan yoo bulchaa biyyaa siin jaan cufa dhaggeeffachuu qabda. Hawaasa kee kana laala dhume kuni kaafira kuni adawwiidha kuni akkana laa dhaggeeffadhu cufa. Isma. Sigalee feesbuuka qabaattus feesbuuka seenii dhaggeeffadhu. Sigalee tiiktook qabaattus waan uummanni jiru kana gartee libbitirritaa isaanii dhaggeeffadhu maalii gartee waan jeen ayyu aayatin aayata kan baanta yaa gurba jeen sigalee qaala alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum lislaama diinaa tanaan baana jeen boo pa aayata ajaa'ibaati kek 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 faqaala umar ibnu khaxaab Innii je'een la'aalamu lyawma yaa gurbaa kiyya yaa gurbaa je'een laal innii ani laal mee siin nuu beekaa deem boo asii amantii teenyaa maaltu siin gee maare maare laa san dalagaa gowwummaati dalagaa gowwummaa humaan beekneeti ka tiiktookii fi feesbuuk gubbaa amantii teetirraa waa beektaa waan beektu nama barsiisi yoommoo namni amantii gartee waan namni si gaafate deem boo asii Akka keetii kanaan na gaafataa maarre maarre jettee wanni loltu hin jirtu. Yoo humaan beekne ni lolta. Beekama. Yoo humaan beekne waan deebistu yoo hin beekne loltee ofirraa ariita. Hin jiru wanni akkasii yoo hin beekne hin beeku jii gaafadheetiin dhufa jiin. Gaafii yoo si gaafatan kaafirri yoo gaafii si gaafate waan fedherraa ahaa akkasii dhaggeeffadhu yoo beekte deebisi. Yoo hin beekne hin laaqatin. Hin laaqqatin. Amantii maqaan balleessin. Sigalee yoo hin beekne hin laaqqatin. Hin laaqqatin abadan. Yoo hin beekne aboo an bikka tana gartee qacoollootti hin beeku qacoolloo adda baafadhee boru sii deebisa jiin. Dhiirummaa san dhiirummaa ajaa'ibaati. Dhiirummaa ajaa'ibaati. Lenna'u amantii hojjetamni hin jiru. Sigalee amantii akka mala gartee systematic approach gartee yaaddee saayikolojiin deebistuu miti. Amantiin saayikoloojii miti. Sigalee yoo hin beekne hin beeku jechuun dhiirummaa beeka. Waan hin beekne an lakki antana hin beeku yoo jette wallaahi dhiirri akka keetiin jiru. Rijaal anta. Dhiira ajaa'ibaati. Akkas shamarran keenya. Sigalee yeroo hedduu shamarran gartee tiktook gubbaati. Warra gartee amantii wanni jiru. Isin gartee akkana Iyyasuus Iyyasuus gartee maal maal jettaa sigalee Iyyasuus san si haa fuudhu deemi. Shuuf. Deemi Yesuus si haa fuudhu. Mee namni akkamii waan akkanaa jaa? Gizee waan deebistu dhabdee ta Islaamaa jaa beek. Deemi Yesuus si haa fuudhu. Maarree maarree maarree. Isiin isas baatee deematillee rabbiin kee si haa fuudhu. Na'uuzu billaahi minal kuduraani fiddaarayn. Laala akkatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haaliqa gartee lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad akkatti godhe maqaa balleessu garte wala tasubbu alladhiina yad'uuna min duuni illaahi fayasubbu allaha adwan bigayri ilmin ta rabbii subhaana ta'ala jeetan jaahilli tana quban qabu aboo diin namaan arrabsinaa diin namaan arrabsinaa walaw sanama yoo gabbare waan fedhe footoo haa gabbaru Kana warra footoo gabbaru, kana warra kanaa gabbaru, warra gartee maarree gabbaru, warra beeyladaa gabbaru jettee gisee ati isaan arrabsite. Isaan illee gabbaanii isinillee warra rabbii keessan gartee deemaa rabbii keessan beeynaami. Je'ee rabbiin arrabsa. Tanaafuu isaan gartee footoo fi gartee waan adda addaa gabbaranii sanama isaanii gabbaruun waan isaan gabbaran arrabsuun ana arrabsitanii anatti dabre ummanni kuni dubbii san hin dalaginaan. Fakkeenya aayyoo tee ta nagayaan mana teessu abbaa kee ka nagayaan mana taa'u oo ilma haadha ilma haadha akkanaa yoo ati jetteen atilleen ilma haadha akkanaa kaa. Sigalee? Maal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi min alkabaa'ir jee dilii gurguddoo irraa shatmu rajuli waalideehi jee min alkabaa'ir dilii gurguddoo irraa shatmu rajuli waalideehi gurbaan haadha haadha isaa haadhaa fi abbaa isaa arrabsuudhaa jee dilii gurguddoo irraa hay jedhan sahaabaan rifatanii hayyaa rasuulallah hay gurbaan ilmi immaa haadha ni arrabsa abbaa ni arrabsa. Waal yashtumu rajulu waalidayhi jedhanii ilaal gaafatan laal. Hin beekan kaa akhlaaqni akkasii hin jiru. Dubbii warra magaalaa deebi ilmaa haadha maarree sammaarree hin jiru. Waal yashtumu rajulu waalidayhi. Hay gurbaan haadha ni arrabsa abbaa ni arrabsa. Ee jeen ee ni arrabsa. Akkamitti arrabsa? Yasubbu umma rajuli fayasubbu ummahu jee. Haadha isaa haadha nama biraa arrabsa ayyoo isaa tana ga'aa mana teessu arrabsee jee. Idan min baabi saddi dharaa'i jedhaniin daa. Tana gartee aayata san gartee qawaa'idaa ajaa'iba irraa fudhatte ulamaa'iin. Waan kana aayyoo tee tana ga'aan gartee akka isiin mana teessu kabajaan mana teessu yoo feete haadha nama biraan arrabsin. Yoo haadha nama biraa arrabsite aayyoo tee arrabsite. Wayitaati ilma haadha maarree jetteen atillee ilma haadha maarree kaa. Jeessii deebisaa jechuudha. Tanaafuu tanaaf dhoorkite shari'aan islaamaa. Si galtii mi abbaa? Tanaafuu waan beeytu himi waan hin beeyne gartee irraa dhaabbadhu. Kana duuba Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu waan jeen inni la'aalamu al-yawma. Kottu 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 jeen siif hin hima. Ani guyyaa sanniin beeka jeen. Deema si nurraa. Okun kanarraa na gaafata. Deema si hin jaaniin. Si gaafataami waan beeytu deebisi. Waan hin beeyne immoo boruun gartee gaafadhee si deebisa. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu waan jeen inni la'aalamu al-yawma. Ani nin beeka jeen guyyaa san. Yawma alladhii nazalat fiihi guyyaa aayanni tun keessa buute nin beeka. Wal makaanu alladhii nazalat fiihi bootaa isiin itti buute nin beeka. Sigalee? Guyyaa isiin buute nin beeka. Bootaa isiin itti buute nin beeka. Nazalat calaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii irra buute bi'arafata arafaa guyyaa arafaa buute fi yawmil jum'aa guyyaa jummataa buute. Allahu akbar. Sigalee ashaara Umar ibnu Khattaab radiyallahu anhu ilaa zaalika al-yawmi yawmul ciid lanaa jeen. Guyyaan jummaa iida teenya. Iida godhanne moo hin godhanne abbaa? Ee godhattan. Kalaas gaa nagayatti si deebiteemi? Ee naa deebite, galatoom. Hanga soo dubbiin wanni biraan jirtu. Deemboo asii siin nu gaafata maaltu siin gee dhimma keeti si galee akkana jee dachii garagalche. Ee dhimma isaati si gaafatee deebisi. Beeytaa deebisi. Yoon beeyne immoo awwan beeku ani tana mee hin laal. Akkas guyyaan guyyaa Arafaa guyyaa Jummaa rasuula irra buute si galee Jummaa sanillee nuti gartee iida teenya ta torbaaniiti si galee guyyaa jabaadha nuufi guyyaa nuti addatti ilaallu torbaanirraa gartee iida keenya ta torbaaniiti akkasitti gartee adda baaseef duuba haadha huwa haya. Eegasii waan jedhu duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala famani xurra. Aboo namni rakkatee izaabarra beelawe laalamma foon poorkii nyaatinaa, loon gartee hudhamee du'e nyaatinaa. Kalee qaraanee bar loon gartee muka jidduu seenee hudhamee du'e, loon gartee haada gartee ati morma dhooytee jee gartee gamaa gamanaan jee gartee ifajjees hin nyaatinaa, baktiidha. Loon gartee qarree irraa konkololaatee du'e hin nyaatinaa, baktiidha yoo dhaqqabdanii qaltan malee. Dila kana gaafamanii xurra aboo namni beelawe fi makmasatin aboo namni famani xurra dirqamee fi makmasatin beela gartee beela hamtuutti jirtu jee. Famani xurra ay faman alja'a wahtaaja haajatan shadiida namni gartee haajaan jabduun isa qabde. Famani xurra namni izaa bara rakkatee cinqamee fi makmasatin bisababi majaacatin sababaa beelti daaraa isa gootee du'u jiraate. Sigalee shari'aan islaamaa tun hangitti gaarii ati abadan dura lubbuuteeti gartee dura dabarsi. Shari'aan islaamaa waan haraamii fi halaal gooturra dura lubbuutee seef gooti, lubbuutee seef gooti. Dura yoo ati jiraattee ibaadaa goota, Rabbiin gabbarta. Amma si galtee dubbiin? Yoo beeloytee du'u jiraatte waan Rabbiin duraan haraam godhe san nyaadhu siin jetti shari'aan lubbuu tee seef godhuuf. Si galee mara gaarantii wanni ajaa'ibaati seef gartee. Eegas yoo ati waan silaa si dhoorgite si ayyamuun lubbuu tee ta beela jirtu ta halaaka jirtu dhaqqabuuf. Eegasii maal jee Rabbiin? Famani xurra jee. Aboo namni rakkatee cinqamee akka malee ta'e fi makmasatin bisababi majaa'atin yukaafu ma'aha almawt. Beela hamtuu du'a sodaatu. Du'uuf hin deemaa. Beela wayii isaa barreechu daaraa ta'ee maal godha? Maal godha ree akkam haa ta'u jetti. Gayra mutajaanifin gayra muta'addin ka daangaan tarkaanfanne laal. Gayra mutajaanifin jechuun ka daangaan tarkaanfanne nyaata karkarro foon booyyee poorkii san irratti jechuudha. Feetu baktii hin duute. Si galee? Gayra mutajaanifin gayra muta'ad muta'ad muta'ammidan ka beekaa gartee ka beekaa hin ta'in. Odoo fayyaa qabuu kan nyaanne jechuudha. Odoo gartee beela hin qabne. Odoo beela hin qabne